ما نجا أكم زرتو نجا كيف سامي أكم فيوما نجا أكم نجا كاري نجا زرتو نجا جبتا نجا فداسو يروام مدفني كنا كيف ستي ما ساكي ستي سنارجا جرا يروام ما كنا مي مال قط أجرتان وسودان ديتو إيه يعني يبسون دندات بكوشان إمباني كانيتي سني سراراني أكاركتان كان سني فيلتما سراراني دامنيت غاف درا دابيف يوريا ولي اداني كاني ميدان سرارا ساني دامني اما مرسا تو كوفا شكوني كاني تي اما مرسا لما فا كان راتي يوريا اتداي كاي شكونو تو كوشانين رايا داباني كاني تاكا مرغتان كانا حجي هيراتي بوباني رجي بابا بدا سو اكو مرغا جرو قمدي كيسان سرارا فجاستني رايا كيسو وجين تارتني يوريا تنتني شكونا جرتني amma raayya keessa wajjin shuqunuun kun waan gaarii haa ta'u malee garaagarummaan sararaan facaasuu bittiniin facaasuu nu ibsitanii inni biraa ammoo faayidaa yuuriyaan qabu yeroo amma shuqunaa itti naxxan kana faayidaa isaallee odoo nu ibsitanii keessa sirriidha na gaafattaniittanii bara 2004 irratti bu'aa waa'ee amma sararaa kana irratti muuxannoo gaarii adda addaa fudhannee turre mutanno fudanne kana keessatti bu'aan ammo midhaan akkanaan facaasanii bittinii facaasanii midhaan sararaa dhaaban addaan baafadhe haga waggaa haganaa kana bu'aa sararaa argatiitiin waan kana irratti amma deebi'ee ejjannoo irra fudhadhee deemaa jira bu'aan isaa midhaan sararaan qotanii midhaan facaasanii akkanaan battananii jedhani tokko shuqunaa irratti rakkoo fida shuqunaa inni fide kuni amma yoo ilaaltaneetta midhaan kuni kaama achi ilaalli kuni midhaan kuni facaafamee jira inni amma itti biifan malee shuqunaan isa keessaa hin baddu ana amma haga ammaa kana marsaa tokko koffaa irratti kan shuquneef marsaa lammaffaa kana irratti amma ka deebee shuqunaa rukaadha haala dammoo midhaan kun itti hin jabaatu maqaan isaa hin jabaata baalli isaa illee hin fudhata karaa kanatti ilaalee ka'ee bu'aa inni qabu ambaa warra akkanaan facaasee warra amma sararaa dhaabe kana yoo fudhannee jennee sanyiinitti bu'aa inni kennu gaarii inni kennu midhaan waan guddaa oomisha dachaa dabalataa waan naa'ee ta'uuf argeeti amma yeroo amma isin gaafattan kana midhaan sararaan dhaabe kana shan eef garee walitti deebisee bu'aa inni qabuuf karaa kanaan hojjetaara jechuudha. Karaa biraatiin amma yoo ilaallee jennu yuuriyaa ka jedhamu kun yuuriyaan kun maalii barbaachisaa yoo jettan nyaata qamadiin kun ittiin argate akkuma namni tokko midhaan sa'aatii ittiin ga'ee waan tokko nyaatutti innillee nyaata waan barbaachisuuf isallee karaa kanaan sararaa hin nabuubnee jennee maqaan isaa jala jabaatee baalli gubbaa badhateet midhaan gaabu amma. Waan akka amma facaasanii addaan facaasanii battanani kanaaf waan amma sararaan dhaaban kana keessatti innaa amma midhaan dhaamee galee jedhu sanyiin amma shuqunan kun waan guddaa ka amma sararaan dhaabni kun bu'aa guddaa akka fidu beenneet shan'eef raayyaan dhaabne kaanee tokko shan'een amma sitiratti wanti akkan hojjetaarru muuxannoo guddaa waan asirra argameeru ka amma facaasaa isa irra bu'aa kadhaa kennu kana jedheen karaa kanaan amma shan'eef gareen wali edamee ka'eef yuuriyaa kanaan akka nyaata inni midhaan kun barbaadun isa buusee ka'e ittiin fayyadamaara jechuudha. Waan gaarii nu himtanii akkaataa isin shanii keessa wajjin taatanii shuqunaattan baay'ee bareeda mee amma immoo yuuriyaa marsaa lammaffaa itti naquuf wantoota isin barbaachisu nutti himuu dandeettanii maalfamee itti fayyadamaattan. Ana amma tokkoffaa humna namaati waannaan kan barbaachisu hojiin kun hojii guddaa ulfaataa baasii gara biraatitti waan akka kireeffatiitti shuqunsiisuu osoo hin taane tokko shaneen dhaabannee wal gorsinee kiyya bichaa osoo hin taane. Warra amma shanee raayyaa nama dhaabannee walii hojjetaa jiru kanniin hojiin kun bu'aa akka qabu beennee kaaneeti tokko shaneen walitti deebinee kaaneeti baasii biraa akka hin baafne humna isaanii humna namoota waliin hojjannu kanaan walitti qindoomnee kaaneeti amma yuuriyaa buusaat isaanii shuqunanii ani buusaa fi haala kanaan itti fayyadamaa irra jechuudha. Baay'ee waan bareedaa waan namatti tolee hin dhiifne waan gaarii hojjetaattanii amma immoo akkaataa itti naqanii yuuriyaa itti godhanii. Ittiin shuqunaan nu agarsiisuu dandeettu? Tole adde ayinalami garuu amma raayyaan kiyya kunuu amma qophaa'ee jira tokko shaneen kiyya eega qophaa'ee jedhee madaabaraan kun amma xaa'oon kunii yuuriyaan kun marsaa lammaffaa irratti kan amma itti buufnu jechuudha. Kunis maal jechoo isaati roobni gisee tokko yoo roobeeti. Lafa kana jiise malee yuuriyaa bakka gogaatti buusuun illee hin barbaachisu waan ta'eef guyyaa roobaasan tokko shanee kiyya qopheeffadheet akka margitan kana yuuriyaa kiiloo 50 marsaa lammaffaa kana irratti buusuuf amma kunoo tole sarara saniin amma isaaniif 5
irraasisee ka'eeti akka midhaan kunillee na jalaa hin goddaamne haala kanaan amma kunoo yuuriyaa kana kan irraa hafee amma marasaa lammaffaa kanarra kunoo amma buusaa jira. Kan argitan kana kunoo amma na fayyada jedheeti warroota amma shan hin dhaabanne kana waliin kunoo amma hojjetaa jirra. Isaan amma sentamitira shanii kanarratti kunoo akkasiin biyyee irra deemsanii biyyee jiidhaan uduusin hin dhufinis bakka kanarratti amma nu martinu shan hin baanee kaanee kanarratti fayyadamaarra jechuu. Akka argitan kana kunoo amma yuuriyaati bu'aara jechuu. Kun ammoo faayidaa biyyee yooti deebee jedhee hiddasaa jalatti yuuriyaa kana yoo dhoftee jedhee bu'aan inni kennu midhaan kanaaf damma waan guddaa ture jedhamees akka kanaan hojjetaara shanii. Warra shanii waliin hojjannu kunoo akka argitan kana bu'aa inni qabuus na callaa aduu hin taane lafa kanarratti amma midhaan kiyya kana bichaa irratti aduu hin taane namni kamiyyuu bu'aan sararaa maal akka qabu homaan kennaa asirraa muuxannoo fudhataati. Midhaan ammoo facaasuun ammoo bu'aa akka hin qabne beektanii mootummi ammoo eenyus yoo ta'e jedhee hojjataan kamiyyoo ta'e jedhee galii adda addaa qabeenya adda addaa argachuuf midhaan yoo sararaan dhaaban waan bu'aa argatanii. Isin hundinuu warri amma shanee hojjetaa jiru kun wanti warri amma raayyaan dhaabannee kaaneeti qabeenya keenya kan akka oomishni dachaa dabalataa akka ittiin argamu amma yuuriyaa kana itti buufnee kaanee biyyee ittiin dachaafnee ittiin hojjetaa jiru kun bu'aa gaarii midhaan duranaa guddisanii qotansa irra waan diqqoo qonnee kaanee akka asirraa argannu hoomaan keenya adda durummaan gara qabeenya keenya akka ittiin argannee akka ittiin fayyadamnu hoomaa keessan asirraa muuxannoo fudhataa ka'aati midhaan akka sararaan dhaabnee. Yuuriyaan kun keessumattuu midhaan xaa'oo yuuriyaa jedhan kun midhaan dammoo akka jabeessu bubbeen illee akka hin jistine jabeessee hiddi isaa waan qabuufi midhaan kun akka facaasanii jiran akka ittiin badee bubbeen jistee ka'e lafatti hafee ennaa jedhee rakkoo guddaa akka fidaaf midhaan sararaa ammoo akka inni hin jinne akka midhaan bubbeen fedhellee dhufee jedhe akka hin daadhe kanarraa muuxannoo isin hoomaanuu akka raayyaan hojjetaarru kanarratti muuxannoo kana fudhattanii hoomaanuu galtanii akka kanaan akka ittiin hojjannee raayyaan muluun kennaa akka qabeenya argannee ijoollee kennaas barsiifataa jireenyi kennallee akka ittiin nuuf hooyyamu akka ittiin hojjettan yaada kiyyallee karaa kanaan isinii dabarsaati. Raayyaan kun kan addan hiikkamne kan hin namaraa waliin hojjetaa waliin ittiin jiraannee kaanee jireenya kennaaf jiruu kenna ittiin fooyyataa midhaan nyaataatiin akka kanaa yoo hojjannee jenna akka of dandeenyu mootummaafillee galii biyya keessaa bichaa osoo hin taane biyya alaatiifillee akka oomishni kun akka nurraa hafee ka'e biyya alaatiifillee akka dhiyeessinu hoomaan keessanuu karaa kanaan akka ittiin fayyadamtan adaraa jalaa isinii dabarsaa. Hojiin hojjannu kun hojii misoomaati, hojii gabbinnaati. Hojii ittiin argannee kaanee ittiin fooyyamee qotee bulaan jiruufiitiif jireenya ofii ittiin fooyyamee jijjiiramu jechuu. Kana beettanii hoomaan keessanuu midhaan amma sararaan qotaa shuqunaarru kan ufafoo yuuriyaa kanaan akka ittiin fayyadamtan midhaan gisee tokkotti yallaa facaasanii balleessuu osoo hin taane ka sararaa kuni gisee lamaa gisee sadii ennaatti deebisanii jedhan oomisha gaarii akka nuu kennu hoomaan keenya akka beessanii haala kanaan itti fayyadamtan jedhee hadaraa isiniin jedhan. Amma yuuriyaa kuni wanti itti bu'uu fi midhaan ammoo midhaan dabalataa sanyii dabalataa ka jedhanii jedhan yuuriyaa kana edaasa jechuudha. Inni akkamiin edaasa yoo jettan baalli isaa hin gurraachata. Midhaan isaa ammoo midhaan kaawwanii ol ta'eeti hin mul'ata. Kanaafuu ammoo yuuriyaan inni amma marsaa lammaffaa kana itti buusaa jennu inni biyyee yoo irra deebee biyyee na jedhee jalatti midhaan kun qamadiin kun isa nyaata jechuudha. Isa nyaatee midhaan kun amma jala gubbaa irratti furdata. Innaa ammoo warra midhaan amma akkanaan facaasaniif kana waliin fuunee jennu dhawaa irrattis midhaan oomisha dachaa dabalataa ka jedhan yuuriyaa kana fida jechuudha. Kuuwwan irra illee waan guddaa ka da'ee fidaaru maali yuuriyaa. Kanan ammoo bu'aa isaa beellee kaanee yuuriyaan ittiin fayyadamaa irra jechuudha haala kanaan. Baay'ee bareeda akkaataan isin shanee keessaa wajjin taatanii hektaara tokkoof immoo xaa'oon kiiloogiraama 50 akka barbaachisu beettanii xaa'oo immoo yuuriyaan kun biqiltuu irraa seentimeetira 5 fagaatee akkaataan itti shuqunamu baay'ee bareeda. Waa hedduu isinirraallee waa hedduu walirraa argine. Shanee keessanillee shanee baay'ee ciccimoodha. Bittinii fi sararaa ammoo faayidaa kam akka qabu nu himtaneettani. Akkuma beekamu bittinii yeroo facaasneet hin jenne sanyii hedduu nu jalaa fudhateet hin jedha. Humnallee baay'ee nu jalaa fudhata. Kan sararaa yoo dhufneet hin jennu sanyiif xaa'ollee baay'ee nu qusata. Yeroo shuqunaa ammoo humna xiqqoo ta'een raayyaa isa ijaarame saniif fayyadamne akkaataa itti fayyadamne kanaan nu himtaneettani. Baay'ee bareeda. Amma ammoo yuuriyaa yeroo itti naxxanii shaniin keessan isin wajjin deemanii
akka hin hurkineef xaa'oon sun akka tasa hin banneef biyyoo jiidhaa ta'een itti uwwisaa jirtanii argineerra. Baay'ee bareeda. Kanaaf amma immoo faayidaa yuriyaan qabu doono ibsitanii. Tole, garuu amma nu akka tokkotti qotee bulaadha. Qotee bulaan kun bu'aa guddaa barbaada. Bu'aan inni barbaadu arginee jirra. Midhaan kamiyyuu akka kiyyatti anamma waggaa shaniif deemaa jira. Urgaa midhaan sararaan dhaabe. Bu'aan inni naa kennu midhaan amma daabbiin dhaabanii ka'anii yuriyaa waliin godhaniif deebanii ka'anii marsaa lammaffaa tokkoffaa kashuqundu kanarratti xaa'oon yuriyaa kun midhaan madaabarama kaawwan irraayyuu xaa'oota kaawwan irraayyuu daabbii irraayyuu bu'aan inni kennu tokko jalatti maqaan isaa hin furdata. Hiddi isaa bu'aa guddaa qaba. Bubbeenis ammoo daasuu hin danda'u. Yoo fudhannee jennaan boqqollaan kun yuriyaa qaba jechuudha. Amma utuu yuriyaa itti godhamuu baatee daabbii bichaan qonnee jennee boqqollaan kun hin gurraachatu jechuudha. Bu'aa ammoo yuriyaan qabu hidda jalatti ennaa buufnee jennu seentamitiraa shanii kana jala ennaa buufnee jennu biyyee jiidhaan isaan akka argatu goone ennaa itti deebifnee jennu hiddi sun hin jabaata. Maqaan isaa ammoo gubbaa irratti hin furdata. Yoo furdatee jedhe sanyiin isaa akkuma sanyiin ennaa daraaree jedhe mataa irratti illee hin dheerata jechuudha. Dheeratuun isaa garaagarummaan warra akkanaan facaaseef warra ammoo haala amma yuriyaa kana ittiin fayyadamnee kaanee ittiin facaamnee kaanee amma yuriyaan ittiin amma bu'aa inni argisiisaa jiru kana yoo madaallee jennu midhaan kun fireen isaallee hin yabbata. Innaa argata jedhan bu'aan isaa mataa irratti hin yabbata. Yoodhaanillee midhaan sun hin furdata jechuudha. Kanarratti kaka'ee jedhe waa adda addaa arginee kaanee bu'aa ammoo sararri qabu haala ammoo yuriyaan itti fayyadamne seeraan biyyeetti deebinee kaanee guyyaa ammoo roobe malee guyyaa kaan ammoo sararaanillee itti baafnee jenne midhaan waan goguuf rooba eennee kaanee akka kanaan midhaan kana yoo itti yuriyaan bu'aa inni qabu akka kanaa yoo itti fayyadamnee jenne bu'aa guddaa oomisha dachaa dabalataa mootummaa amma bakka maratti labsiinillee waa hundaa nu dubbataa jiru kan oomisha dachaa dabalataa ija keennaanis arganne namni marti nu dubbatiitu anammoo karaa kanaan bu'aa inni qabu argeetti itti fayyadamaa jira jechuudha. Keessumattuu yuriyaan kun namoota maraafuu dhaamsa kenninee gareef shaniin amma kan shuqunaa jiru kun raayyaan dhaabannee kan shuqunaa jiru kun bu'aa inni qabu shuqunaa bichaa duntaan argatuu bichaa duntaan warroota waliin hojjennu kanaallee dhaamsa dabarsaa haala dammoo namni ittiin argatee ka'e bu'aa ittiin argatee midhaan sanyii dachaa dabalataatiin sanyii filatamaa ittiin fayyadamnu kanaani yoo itti fayyadamnee jenne bu'aan akka gaariin argamu warra shaniitiinillee warra gareetiinillee akka zooniitittillee waan ofii hojjennu kan isaanii qabsiisaan karaa kanaan qotee bulaan akka ciminnaan hojii argatee ka'e midhaan sanyii gaarii akka argatee rakkoo hiyyummaa keessaa akka ba'uuf hoomaan kenna karaa kanaan labsii kanaan wal gorsaa waliin hojjataa gareef shaniin haala karaa itti deemaa jiru. Gobbobadhaasoo waan gaarii nu himtanii faayidaa yuriyaa akkuma jedhame inni tokkoffaan jirmii biqiltuu qamadichaa akka jabaatuu fi inni lammaffaan immoo baalli isaa magariisa ta'ee lalisee nyaata mataa ofii akka qopheeffatuuf inni sadaffaan immoo mataan isaa guddatee firii gaarii godhatee oomisha dachaan akka nu dabaluu fi inni arfaffaaf inni dhumaa immoo oomisha gaarii akka nuuf argamsiisuuf akkuma qara jedhame raayyaa keessanitti fayyadamtanii faayidaa xaa'oo kanaa beektanii akkaataan itti shuqunaa turtaniif akkaataa itti hojjetaa turtan baay'ee waan namatti tolee hin dhiifne. Galatoomaa.